أرانتنا ماتاروكو بيفي غوصوتا ماتاروكو بيتي لالا إسين غوصوتا كان خيسا خان كابدن كومنتي جالتين أفبر ريستاني وان غورو كابدن مو كومنتو مجالتين إسين إف ديف سيجودا سو ماتاروكو بيم بكلمات الدبا كونس primary headache في secondary headache جامي بكلمات الدبا primary headache إن بكشانتي الدبا أرانتنا كان لالا خان secondary headache جاني هوني مو هما في خان يالا بربادو يجودا kan ukumni bira nama video chula ka secondary headache khay non kon so primary headache in bikashani te dawa kunis tension headache migraine headache cluster headache sinus headache ifi hormonal headache jame bikashani te dawa chula primary headache in shananu iddo namad ukubani fi akata tinamad ukuban kaban senifu isin qama ka gabdan comment jelti akuman sininje naf bareisa وانغورو قبضاني مو اسيني فين ديب سيئي تشودو كومنتي دان سو خطا كفا تنشن هيديك جناني تنشن هيديك جاچون اكما مقاس الرابطان مطلو كوبي تنشن في يادو يوخانو استرسي في تنكي رانا مرلو فوي تشودو خانا نمو قبا يوخانو كوماني دا برما دا يتشودو ميدا هما نمرنگي سو گرو اكاتان تنما دو كوبو مطا خيسن نانو دراخان يتشودو افي گمان بودا انقاخان يتشودو اكاناما wa isin tiide isin jabe soti isin qabay jolo akuma sarra terki tan kanati mata fula durato nama dukko bay jolo kanaya ludaf rakkatu yohanu ya do di sofi relax godu stressi irre sofi if yamas kinino to dukko bi fayisan etti fula choda jolo khallama fa migraine headache jannani kum mata dukko bi cima kan mata mugga ta kan nama dukko soy jolo akanati mugga ta kan kan nama dukko soy jolo akuma sarra terki tan mugga ta kan namaru ku sai joda dukubbi ni satis dukubbi ahanna te joda isin ta te joda dukubbin migraine headache akana mai sin do ti sin dukuba joda mata mugga ta kan akuma sarra ter ki tan kana amni migraine headache ka wamas lollo chi fi haqisa sin ka ba mata dukubbi lollo chi fi haqisa le nama fi de joda migraine ka jan non kun amma sin amni migraine headache ka bo ifas indan da ho sagale sin dan da ho joda sensitive video chuda ifafi sagale daf amma si ijisane likiti hindaledu likiti hin arkitwe chuda light disturbance kavane chuda so namne migraine headache kabo dawa dukubi fayisan itifudate ammas mana khamareke wan hakisafi lolochi radabu itifude chukabay chuda khan sadafa cluster headache jannane ummata dukubi hunda khaisa isa hamafi badale chuda khonis mata dukubi ijagam takan ijagay sokofa isen dukobe chodo akanate circle ijata na akuma sarajar gitan hanqa kana qofa khaysa kha isen dukobe chodo hizabala ifyamas mata mogo takan kha gachollo te isen dukobe chodo dukubin cluster headache dukubi namadarar tofi tan namad deewitwe chodo dukubi hamara chodo amas namni cluster headache qabu ijisa ni dimante imimani to rayaa funyan rais bishan gutoteti bishan kaysa ya ay chufun yani le ni hur kisi sa che chuda namni cluster headache kab khanas mana khama de tani if yalu kab danya chuda cluster headache yo kabatan mana khama qofa de tani if yalu kab danya chuda khan afrafa mo sinus headache jannani akoma maqa sa rahu batan khana iddo fula khanya iddo sinus in jiruti nodu kubay chuda fula khanya nodu kubay chuda asifi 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 asye chuda iddo sinus in jiru nodu kuba hun yaroga jannu faqa callo na dukuba yechuda kana sanamni qabo funyani sani gutama funyani ra wantatu ya bishani tu ya yechuda kana sakuma khaniti sinusi yalamo qabdan yechuda khan shanafa mo hormonal headache jannani hun dubarto tarati heddu baramada hunis khan yaro marsa lagu yaro ulfati fi yaro qosanna mati khan hormonal contraceptive janin fayyadaman namaddu fo yechuda sanifo hun dubarto tarati barama da chudo hormonal headache khayan nong hon sanifo matar kubbi fi gosoni matar kubbi khana fakadani isin asre sa kama ka kabdan comment jelati na baraisa wanguru kabdan comment irani sine dev sa chudo gamanu mana mas warren youtuber ye sentani lalo tinjire ugwa wahiddu tu sin dabaru jura wahiddu lana chura galaki su jura sanifo youtuber ye profile ko barani arkatani achre sentani video gara gara tu jura sentani laro ni danje sinje chudo video na sarra gadin da kisna erto achara tin garle kisa so youtube riyas sentani lalo ni den desane jola sanifu video den yata ra tana fakati video tana ra wanta ka kaw batan abdin ka ba
chaanala kanaaf yoo haree taatanis akka foloo gootaniin jaa barnoota fayyaa babbareedaa kanaa kana harkachuudhaaf jechuudha. Maatiin haa taane suniin jaa galatooma. Mataa dhukkubbiilee garaagaraatii fi akkaataa ittiif gargaartan iddoo isin dhukkub duratti hundaa'uudhaan mataa keessan irra takkaffa yoonii fi adda ta'e isaniin yookaan mataa fuula dura keessaniin kan isin dhukkubu ta'ee waan gootan dhiiftanii hirriba hedduu rafuu isin feessa jechuudha. Lammaffaa yoo mataa keessan gubbaarra yookaan walakkaadhaan kan isin dhukkubu ta'ee nyaata qacoollotti nyaachuu qabdanii akkasuma ammas bishaanis sirriitti dhuguu qabdanii jechuudha. Sadaffaa yoonii fi mataa keessan gama duubaatiin keessan dhukkubu ta'ee hedduu waan yaaduu jirtaniif yaada xiqqeessuu qabdanii jechuudha. Istiresii keessan maanej godhuu qabdanii jechuudha. Afraffaa yoonii fi fuula keessaniin kan isin dhukkubu ta'ee fuula dura yoo keessan dhukkubu ta'ee kun waan saayinas ta'eef atattamaa mana yaalaa deetanii dawaa saayinasii itti fudhachuu qabdan jechuudha. Yoonii fi garuu adda teessan fuula dura akka nama waa isinittiidha isin jabeessuutti isin dhukkube teenshin heedeekii waan ta'eef iskiriina yookaan ifaa silkii teessanii hafuura irraa fudhachuu qabdan jechuudha. Daaquu yookaan ijaan laaluu dhiisuu qabdan jechuudha. Ammaas hoggaasumaa shaawara oowwaa itti fudhachuu qabdan jechuudha. Yoonii fi garuu ija takka keessa qofaa kan isin dhukkubu ta'ee kun kilaastar heedeekii waan ta'eef osoo hin turre doktora bira deexanii if laaltanii dawaa itti fudhachuu qabdan jechuudha. Saniifuu yoo mata dhukkubbii qabatan akkanatti gargaaruu dandeessanii viidiyoo dheertuudhaaf yuutuuba qiyyaa seentanii ilaaluu dandeessanii yuutuubni qiyyaa piroofaayila gubbaarra jira. Amma sarraan tana akkuma agartan maayikiidhaanii waraabuu jira eerfoonaanii miti. Maayikii kana saayiba qiyyaatu naabite miijeedha akkaawuntii isaas jiraan isin haa isin hundinuu seenaa fooloo godhaan isin hin jaa galatooma.